Bakka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maashaa Allah. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa kan baadiyyaa kaabaa kibba keessa balate isin daawwachaa jirtan hunda keessan bakka jirtaniin nageenyi rabbii isin irratti haa jiraatu isiniin jechaa irraa bakki itti argamnu tun halloo busaa jaaniin araddaa nuti keessa jirru tana ganda gadeerroo jaamu jirra. Ijoollonni keenya babbareedaan kun ijoollee amma lafaa ol guddachuu jirtu. Ijoollee fuulduraaf biitii tun abdattu. Ta miraaba sheekarraa dhaaluuf jiraattu. Ta majlisa sheekarraa dhaaluuf jiraattu. Ta kursii aangawoota mootummaarraa fuuldura dhaaluuf jiraattu ijoollee sani. Ijoolleen tun yoo waa baratte fuuldura isiituu diin kanallee ceesisa. Biyyallee isiituu ceesisa. Ijoollee biitii fuulduraaf abdattu. Anaa fi obboleessi kiyya kanaa wajjin jiran Sheekh Adam Biyyee janiini. Anaaf innis amma gara bilchinaatichi yaadhaa jirra. Namni lafa jala amma ol deemu jiru kabaru biyyi tun nu caalaa abdattu ijoollee tana yoo waa baratte. Kanaaf ijoollee tana ijoollee inneen tuffannoo waa dhaamuufi qabna innee Sheey Bayaa Yahyaa jennii as gadii tana gammoojjii keessa jiran waahil yookaan carlaqaa bakka jaamtuchi majlisa ilmii qaraa'isaa jiran. Isaan ziyaarrannee osoo deemnuu yaabbii nuti yaabbannee deemnuun gadoo nuu bu'uu dadhabde gaaraatu gaara hamaadha. Karaa dhagaa biyyeen jidduu yaatee akka malee dhagaan bahee jira. Firraa sodaannee ol garagallee ijoollee tana agarraan waa dhaamaafii jirra. Ijoollee al-ilmu fi sigar kan naqshi alal hajar akkuma jaan daa'imman kanarra waa barreessuun ijoollee jechuun xalayaa adiidha. Xalayaan adii womarra barreessan qabatti. Yoo waan gaarii irra barreessanis gaarii qabatti. Yoo hamtuu irra barreessanis hamtuu qabatti. Hamtuu irra barreessuu osoo hin taane waan gaarii irra barreessuu qabna innee bira gad dhaabbannee dhaamsa dhaamaafii jirra. Dhaamsi irra nuti isaanii dhaamnu kun har'a tarii waan hin qabanne fakkaattee nama gariitti ijoolleen tun dhaamsa keenya harkamuutu mala. Haa ta'u malee ijoolleen tun waan nuti irratti dhaamnee biraa deemnu tana akka keenyaa miti waa irraanfachuu hin geenye bakka itti waa qabattu bakka itti waa yaadattu jirti. Ilaa hanga jiruu isiidhaa itti fayyadamuutu mala. Kanaaf dhaamsa dhaamuufiin dirqama innee isaan bira dhaabbanne sa'aalleen sa'a akka takkaa takka haa ta'u ijoollee tana biran kun nu waayii dhaamnaaf jenneetti. Asiin ijoollee dubartootaatu argama moggaa tanaan akkuma agartan kana. Ijoolleen tunis fuuldura isumaatu haadha karraa haadha warraa ta'uudhaaf ta'a. Har'aan tana ilmaan namaati xixiqqoodha. Boru ammoo isaaniitu gurguddatee jajjabaatee haadha namaa haadha manaa ta'uudhaaf ta'a. Kanaaf dirqama isaan kanaafis waa dhaamuudha qabna. Akka aalima ganda kana jiruuttis waan dhaamnu qabna. Akka ijoollee ganda kana jiraattuuttis waan dhaamnu qabna. Akka hawaasa bakka tana jiraattuuttis hawaasaaf waan dhaamnu qabna jechuudha. Kanaaf nu hordofaa isiniin jenna. Ijoollee teenya waa barachaa jirtan moo kami? Waa barachaa jirtanii? Barumsa ammayyaa barachaa jirtan moo kami? Mee warri kutaa shan shan baratu ni jira isin keessa? Mee? Sii fi dheeraan tokko dheeraa hin sodaatin kaa kutaa shan amma kudhan geetiin jira kutaa shan akkamittiin baradhetti hin sodaatin anuu ganaan kutaa takka barachuu deema mee warri kutaa torba barattanoo haaya warri kutaa sadii mee masha Allah warri kutaa lama baratoo haaya warri kutaa takkaa hoo Baasaa mee erga isin warri kutaa takkaa. Gabanaa warri kutaa takkaa mee. Maashaa Allah. Kottaa yaa'inaa. Mee mee mee. Quraanoo qaroo jirtan moo kami? Qaroo jirtanii? Quraana eenyurra qaroo jirtan? Eenyu isin qaraasise? Sheexaa isin qaraasisa? Rabbi sheekha isin umrii isin haa dheeressu. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Wanni isiniin jennu ijoollee teenya namni amma yeroo isin jirtan tanatti shaakala tokkollee hin qabdan. Nama waa isin gaafatu hin qabdan ifuu nama gaafattan jaartiin daara na baasi isiniin jettu hin jirtu ijoolleen huccuu nuu bitaa isiniin jettu hin jirtu jaartiin qabdan ijoolleen qabdan boqonnaa ajaa'ibaan rabbi isinii kanne isiniif galaami eeysa ooltan eeysa bultan namni isiniin jiru hin jiru yoo isin ergachuudhaaf isin barbaadu taate malee akkasimi booda immoo akka ammaa kanaa miti dirqama hedduu dhufuu ta'a gaafa bakka teenya tana geessan ol deemtanii guddattanii fuudhuuf teessan gaafa fuutan ilmaan hortan as deemuun achi deemuun bakka takka sosso'uun hin danda'amu. Waa hedduu ba'aan isin irra jira waan ta'eef yeroo amma qabdan tanatti yeroo amma jirtan tanatti ifiifuu ba'aa taatanii namarra jiraachuu jirtan akkasimi yeroon isin itti waa barachuu qabdan amma isiniif galaami yeroon isin itti kaan quraana barumsa ammayyaatti barattan yeroon isin itti Yeroon isin itti diin islaamis barattan ammaan tana jechuudha. Aqiidaa islaamaa qur'aana keenya keessatti waan rabbiin isiniin juu waan nabiin isiniin juu yeroon itti barattan amma isiniif galaami yeroon itti ibaadaallee godhachuu dandeessan amma ariitanii qabdan deessisanii baatan dhageessanii Qur'aana nuu baradhaa. Rabbiin meeqa ta'uu beektan? Rabbiin meeqa? Rabbiin tokko. Eenyu isin uume? Rabbiitu isin uume. Maaliif isin uume? Maaliif isin uume? Akka isa gabbartaniif isin uume mi? Maashaa Allah nama gammachiifta wallaahi. Akkaataan itti Rabbii gabbaran isinii galuu qaba laa. Amma maal jenne? Rabbiin meeqa jenne? Rabbiin uume meeqa? Muka ni gabbarraa nuti. Jinnii ni gabbarraa? Shayxaana ni gabbarraa? Maleekaa ni gabbarraa? Nabiyyoota ni gabbarraa? Qubbii ni gabbarraa? Hadraa ni gabbarraa? Ka gabbarru eenyu? Rabbii tokkicha qofa gabbarra jechuudha. Eenyuun nu uume nuti? Rabbiin nu uume. Ilmi namaa Rabbii wajjin uumuu keessa gahee ni qabaa? Namni Rabbii wajjin uume ni jiraa? Tokkolleen hin jiru. Sababaa Rabbiin haadha abbaa lamaan jidduudhaa nu arkamsiisee bishaan nama godhee kan uumee nu arkamsiisee eenyu? Rabbii guddaadha. Kanaaf Rabbii kana cinaa waan takka illee hin gabbarru. Yoo fayyaa dhabne kan nu fayyisu eenyu? Rabbi. Ka yoo fayyaa dhabne nu fayyisu eenyuun jee? Ka yoo beelone nu nyaachisu eenyu? Ka yoo caame nu roobu eenyu? Ka nu xixiqqeenya irraa guddaa nu godhu eenyu? Rabbii akkana nu uumee, nu jiraachisee, nu nyaachisee, nu obaasee, fayyaa dhabnu nu fayyisee, caamu nu roobsee, jiruu bareedduu nu jiraachisaa jiru kana isa cinaa waan takka illee hin gabbarru. Shayii nama roobuu ni danda'a? Ni danda'a roobuu? Jinniin nama ni roobdi? Roobduu mi? Qubbii yoo gabbaran nama ni roobdi? Muka jala dhufanii yoo kadhatan nama ni rooba? Kan namaa roobu Rabbii mi? Kan yoo fayyaa dhaban nama fayyisu Rabbi. Akkasii mi? Kanaaf ijoollee teenya Rabbii keessan qofa gabbaraa waan Rabbi cinaa gabbaramtu hunda itti kafruu qabdan. Isiniif galaa mi? Ka waa isin godhu eenyu? Ka waa isin godhu eenyu? Ka waa isinii godhuus ka waa isin godhuus eenyu? Akkana Rabbi malee waan takka illee hin sodaatina. Rabbi malees waan takka hin kadhatina. Rabbi malees waan takka illee hin abdatina. Wanni waa namaa godhaa takka illee hin jirtu Rabbi malee. Ta waa nama gootuus hin jirtu Rabbi malee. Isiniif galaami? Wanti nama fayyadduus hin jirtu Rabbi malee. Ta nama miituus takka illee hin jirtu Rabbi malee. Wanni isin qaceelloon naa qabachuu qabdan. Addunyaan tun guutuun isin miineettee isin wali qabamte. Waa takka isin miidhuu hin dandeessu. Rabbiin isin miidhanii firdii isinii godhe malee. Isiniif galaami? Kanaaf Rabbi malee waan sodaatina. Addunyaan guutuun isin fayyanna wayi isinii goone itti oli qabamtes kabiira tokko kan namni waa kadhatuu miti. Addunyaan guutuun wayi isinii goone itti oli qabamte. Yoo Rabbiin isiniif gootii firdii godhe malee waa takka isinii godhuu hin dandeessu. Isiniif galaami? Kanaaf Rabbi malee waan takka hin abdatina. Salaata ni qabdanii? Itti jirtan moo kami? Salaata illee jabaadhaa ijoollee tajaajila lamma. Wallaahi nama gammachiiftan isin keessa waan bakka biraatti agarru fokkottuu hedduu takka hin agarkutti hin jirru. Haalli keessan babbareeda. Ijoollee teenya shamarranii tana shamarran keenya. Assalaamu alaikum. Masha Allah. Assalaamu alaikum. Rabbii meeqan? Eenyu isin uume? Rabbii isin uume mi? Maaliif isin uume? Akka salaattanii isa gabbartaniif isin uume. Akkasii mi? Salaata itti hirtanii ree? Haati dhalaadha. Abbaa alaa. Kun dhalaadhaa kun mucaan? Kun moo? Yoo ajaa'iba akka. Yoo tichi qabee. Kun isaan dhalaadha. Eh? Aha, dhalaa mataa addatti. Wasi dhimee tana otoo atti mani. Laalati. Ati haadha alaatiin baana. Mataa firraa haaduun dhalaan shari'aa teenya keessa dhoorkaa haadha siif galami. Haanaa meeru jettee firraa addima fayyadamte. Eh? Isanuu akkuma dhiiraa irraa banattee deemu jirta haadha. Kana isaa dhiirti dhalaa seente kan hin jettu isin dhiira dhalaadha. Waan inni isin hin jumma hijaaba warraan nu bitaa jaanii dhageessanii mi? Yoo isaan isin didan guyyaa biraa niin dhufanaa isinii bita dhageessanii mi? Hijaaba uffadhaa dhalaan islaamaa hijaaba tunoo dhala muriire. Dhala moo dhiira tun? Tanaatu mara tanaarra dhalaa fakkaata. Wal gadhiisaa hayyee. Obboleeyyan isin. Eh? Akka dhalaa ta'e isaa dura dhalaa harka kaate naa ta'a durunni. Amma isiniif galaami? Laal ijoollee muxiyyoo achii gaddeemsu ni gartanii bira hijaabaan deemne. Akka tanaatti hijaaba uffadhaa laal akka muxiyyoo achii olii gaddeemsu sanitti. Isiniif galaami? Dhalaan Islaamaa waan isin hidhaa uumma qaccelo na dhagaya. Dhiira harka fuudhuun haraami moo halaale? Haraami ni beeytan maashaa Allah. Mataa ofirraa bananii qullaa deemuun haraami moo halaale? Haraami isinii galee jira. Haraami jechuun waan Rabbiin hin feene waan Rabbiin akkatti hin deeminaa namaan jee yoo akkasitti deeman irra nama qixaaxu taa'u isiniif galaami? Rabbiin jannata uumee jira warra toleef. Ibidda uumee jira warra badeef. Yoo qaalii Rabbii gootanii hijaaba uffattan, qaalii Rabbii gootanii yoo salaattan, qaalii Rabbii gootanii yoo isa qofa gabbartan, jannata bareedaa ganda du'aa dullumti hin jirre Rabbiin isin naqa. Isiniif galaami? Yoo immoo qaalii Rabbii diddanii kanumatti wali gadhiifamtanii haatan, ibidda isin naqa, achi keessatti hin duutan, hin jiraattan, jiruu fokkottu jiraattan. Ganda nyaataa dhugaatiin hin jirre, ganda oowwa malee qabbanti hin jirre, ganda gubaa malee qabbanti takka hin jirre ganda san nama naqa yoo qaalii Rabbii didan. Saniifuu. Mataa akkanatti qullaa hin yaa'inaa. Rabbiin nama hin dhiisu. Masjiida dhaqaa sheekarraa waa baradhaa. Akkaataa itti salaattan baradhaa. Akka itti Rabbi gabbartan baradhaa. Gana amma isin kun hundi gurguddattanii heerumuudhaa ta'e isin Rabbi jaarsa qajeelaa isin haa kennu. Gaafa heeruma geessanii. Ati immoo maal sirraa yaa? Nabiin keenya nagaa dhaaman irraa jiraatu dubartii dhiira fakkaattu ni abaaran. Dhiira dubartii fakkaattus ni abaaran. Dubartiin dhiira fakkaachuun haraami. Dubartiilleen dhiira fakkaachuun haraami. Dhiirtilleen dubartii fakkaachuun haraami. Isiniif galaami? Ammas waan isinii dhaamu. Hoggaa fayyaa dhaban kan nama fayyisu eenyu? Eenyu jettan? Rabbiin nama fayyisaami? Qarxaasni nama ni fayyisaa? Qarxaasa hin hidhatina hayaa. Yoo fayyaa dhabdanii warri keessan isiniif fidanillee qarxaasa asmaa waan jedhanii san bakka gariitti qarxaasa quraana rabbii barreessanii firra hidhuu san kaa hin dalaginaan isiniin jee. Waa isin namni qarxaasa qabu isin keessa jira? Qarxaasa hidhattanii? Qarxaasa hin hidhatina hayaa. Shirkiidha rabbiin wal nama dhorkite wanni kanaa. Wanni Rabbi malee sodaatamtu, wanni Rabbi malee abdatamtu, wanni Rabbi malee kadhatamtu takkallee shirkiidha. Isiniif galaami? Rabbi malee humaan abdatan, yoo waa qalan Rabbiif qalan, yoo salaatan Rabbiif salaatan, yoo kadhatan Rabbi kadhatan, yoo abdatan Rabbi abdatan, yoo yaammatan Rabbi yaammatan, waan dalaynu hunda Rabbiif dalaguu qabna malee ilma namaatii fi na harkaa fi na dhagaaf dalaguu hin qabnu dhageessanii? Wanni isinit dhaammannu jabduun tana. Ta biraati ijoollee teenya eega tokkichummaa Rabbii isinitti himne booda Eega Rabbii tokkichoomsitan booda Rabbii ibaadaaf isin uume san gabbaraa jiraadhaa dhageessanii salaatan dhiisinaa wanni Rabbiin isin uumeef ibaadaadhaami ibaadaa jabeessaa isin jenna jabeessitanii mi Rabbiin warra ibaadaa jabeeffatu isin haa godhu warra ibaadaa irra jiraatu Rabbi isin haa godhu warra irra jiraatee irra du'u Rabbi isin haa godhu ijoollee babbareedduu ibidda Rabbi isin hin naqin warra jannataa Rabbi isin haa godhu warra tooyidaa Rabbi isin haa godhu aalii imaanaa Rabbi isin haa godhu aalii shahaadatayni Rabbi isin haa godhu warra salaata ibaadaa Rabbii kuma Rabbiin jeenitti Akkuma salaata jabeessutti hundaa'u jabeeffatu Rabbi isin haa godhu. Dubartoota harka hin fuudhinaa yaa. Dhalaa harka fuudhuu maa massat yadu rasuulillaahi. Miseejii isaan dhiise warra miseejii beeku miti. Maa massat yadu rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam yada imra'atin qattu jette Ayyuu Aishaan harki nabii keenyaa takka harka dubartii tuqanii hin beekan. Isiniif galaami? Takkaa dhalaa akkanatti harka fuudhanii hin beekan nabiin keenya. Isinilleen dhalaa harka hin fuudhina. Amma gana dardartanii bar Akka ajaa'ibaa warra dhalaa deemtanii afaan kaachuu warra dhalaa deemtanii gaabbina hafee misa gaabbinaan san hafee jira miti bira keenya wayi jira gaabbinaa gaafa kana ittiin dhiyaatina isin hin jennee turee gaafuma dura dhiiftanii mi rabbi isinitti hin deebisin gaabbinaa seenuu barbaaddan ka jaarsaa ni jira San bira yoo kute ka makiinaa jira. Ka nama biraa seenuun haraam. Isiniif galaami? Waliif himnee jirra. Akka nama biraa bira taa'uu feetanii silaa jaarsa bira taa'uu wayii feetanii miti. Jaarsa keessan jabeessa. Abbaa mana keessanii maxxanfadhaa. Itti dhiyaadhaa irraan fagaatina. Wajjin koflaa taphadhaa hin oodina. Isiniif galaami? Nama biraa oodaani shari'aatu haraam isin irra godhe. Adumaan isinii himan amma waa takka illee jala muree. Akkasii isin boo. Dhala harkan fuudhin ati ilaal mataa kanaas akkanatti ni jiraam ilaal hanga kana. Shaadama as qabime laal hanga kanallee kaasiin jeen gurbaa kanan. Mee kaminne? Duruu dardarummaa eegaluu deema beekta laal rifeensa sina eegale. Eessuma ni haadda hanga kanaas yaa akkuma kana haaddetti rifeensa jala ciranii gubbaa dhiifachuun dhorkaadha amantii teenya keessatti yaa ittiin dhiyaatina. Dhaamsolii dhaamaati isin ijoolleen akkuma jirtanii quraan rabbii baradhaa yaa. Ka dura masjida dhaqu har'a. Karaa dubra gurguddaa kanatti qabee isaanitti waa'ee majaata. Dubra keenya. Salaamu alaikum. Nagayaami. Fayyaadha isin. Alhamdulillah rabbi isin haa milkeessu. Dubra akka dubra saabaa rabbi isin haa godhu. Dubra diiniin jiraatu rabbi isin haa godhu. Dubra diin isaaniin jiraatu rabbi isin haa godhu. Ijoolluma xixiqqoo qofaan se isinis waa ijaaban qabdanii rabbi ijaaba isinitti haa kaa'u. Rabbi ijaaba isinitti haa kaa'u. Wallaahi namni illee namni inni jaalatee fuudhu dubartii hijaaba uffattu jaalata namni imaana qabu nama imaana hin qabne yoo taate malee yoo heeruma barbaaddan shari'aa rabbii jala deema jaarsa gaarii yoo barbaaddan shari'aa rabbii jala deema jiruu gaarii yoo barbaaddan diin rabbii jala deema ilmaan gaarii yoo barbaaddan diin rabbii kana qabadhaa jala deema isiniif galaami milkuma waan jaamtu ta addunyaa ta akhiraa yoo barbaaddan diin rabbii kana qabadhaa. Wani namni addunyaa akhiratti ittiin milkaa'u diin rabbiiti. Isiniif galaami? Sodaa rabbiitiin namni milkaa'a malee iyyaalummaadhaan hin milkaa'an. Osoo iyyaalummaan namni milkaa'e qullaa deemuun osoo namni milkaa'e jaldeessi waa qarreen galuu beeki silaa manaa isin yaase. Namni nama qullaa deemuu fedhaan osoo jiraatte nama qullaa deemu jaalachuun osoo jiraatte jaldeessa hudduu qullaa deemu san namni fuudhaan isin hin jee. Hudduu qullaa deemuudhaa wajjin huccuu ofirraa facaasee qullaa akkasitti mul'isee deemuudhaa wajjin sheeyxaaniin ala galu jira. Maali jaldeessin ala galu jira. Namni adada ibsattaruun adada namarraa dhokatuun jaalatamaa deema malee adada qullaa deemuun jibbamaa deema malee jaalatamaan deemu. Sheeyxaanni dhufe egaa auzu billaahi mina sheeyxaan rajiim. Hoggaa sagalee harree dhageessan auzu billaahi mina sheeyxaan rajiim jaa. Jaame. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Hoggaa harreen iyyitu kana jaan. Hoggaa sareen iyyitoo a'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim jaan ammas. Iyyansa sareetii fi iyyansa harree hoggaa dhageessan a'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim jaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Shayxaan harkan jedhe lamaan kun isinii galtee dubbiin. Hoggaa iyyansa lukkuu dhageessan Rabbi kadhaadhaa jenna. Yaa Rabbi nu milkeessi jaa. Nu araarami jaa. Maleeykaadha gartii jenna lukkuun isiniif galaame. Lukkuun abaarinaa ni isin tuminaa. Akkasi jiraadhaa. Ijoollee teenya Rabbi ijaaf isin hawwisu. Shamarran keenya daansii dhiisa. Gumaata waan jedhanii dhiisa. Dhiira harka fuudhuu dhiisa. Abbaa guddaas haa ta'u, xiqqaas haa ta'u, jaarsaas haa ta'u, dargaggeessaas haa ta'u. Nama dhiiraa kan isinii alagaa tokkollee harkan fuudhinaa isinii jenna. Ni taatimi? Taateemi? Shari'aa Rabbii tana beek ta jaalatan qofa qabatanii ta'an hin dhiisan hundaa uttuma dalaganii warra dalagu Rabbi isin haa taasisu. Warra dalagu Rabbi isin haa taasisu. Dhiiruma tiyya tana amminii irra tolchaa shaadama si deebi'u. Rabbi isin haa milkeessu. Shaadama tillee waan dhaamtuu dhaame. Anta ma waaq. Waan dhaamtuu yoo qabaatte tanarraa hafte. Quraana qaraan jaana. Ijoollee quraana qaraa isiniin jecha yaadamu. Ni qaraatanii mi? Wallaahi tokkolleen keessan. Dorgommii har'a dura masjida dhaqu sheekha bira. Amma deebi'eetiin isin laala waan takkaan isin hima. Deebi'eetiin isin laala biiznillah. Namni quraana hin qabne isin keessa ni jira? Ka quraana hin qabne hin jiru? Haaya ka quraana fixe hoggaa quraana fixxan katti aanunaa isinii fita. Walii gallee? As duraas guyya 2 dhufee ni beektanii mi? Ammaas numaan dhufe isiniin laala. Isinirraa nafu. Quraana qaraa sheekarraa gattaa qaraa waa nuu baradhaa. Yoo waa barattan malee as keessaa bahuu hin dandeessan. Yoo waa barattan malee zalaalam asuma teessanii asuma abbaan gandaa tana fidaa san fidaa jee abbaan afooshaa bulii isin godhaa oola. Isinii galtee? Jabaadhaa yaa. Shaadam dhaamsatii dabaliif. Egaa. Hayyee fi amaanillaa nagee walitti dhaammannee jirra ijoollee teenya hedduu isin jaalannaa rabbi isin jaalatu rabbi isin haa jaalatu quraana nuu jabaadhaa. Quraana nuu jabaadhaa rabbi isin haa jajjabeessu. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Iyyan saarree hoggaa dhageessan akkas ja'a. Wallaahi dhugaa isaati namni kun. Namni gariillee akka shayxaanaatti irraa maganfatanii jira beela. Akkasii inshaallah deebinee isin laalla. Muka gurguddaa akkanaa duratti biyya teenyatti shuumoo jala affeelanii hoggaa rooba dhaban rabbi jala kadhatan maali aawoo jala kadhatan asammoo walgahii jala ta'an akkasii ganaallee muhaadara jala goona waan akkanaa yaa. Wanni rabbii gadi kadhatamtu hundi shirkii ibidda keessa zalaalam nama waarsifti beekaa yaa. Ittiin dhiyaatina shamarran keenya rabbi isin haa qajeelchu. Inshaallah gaammanii aana nutis deebinee isin laalla nama jabaate isin keessa waan badhaafnu nuutu beeka inshaallah guyyaa dhufne. Isiniif galaamiya? Quraana jabaadha. Adeeroo ati kutaa shaniin jiratteef hin tuffatina yaa. Anuu ganaan seenuu deema siin jee dhageessemi barumsan tuffatan barumsa dhabanii taa'uutu if nama tuffachiisuu qaba malee barumsa barachuu irratti if tuffachuu hin qabdana yaa. Amma ni aana. Insha Allah deebinee akka ajaa'ibaatti isin laalla wallahi. Isinii kun abdii biyyaa ta'uuf beekaa yaa. Biyyi teenya nu eeggatti hawaasni keenya nu eeggata Akka inni baafadhu. beekuu qabdana yaa. Isinii baratee sheekarraa ilmii dhaalee dhaalchisuu ta'a. Sumarraa boruusi siitu asiin nu gahe maan duraasi yaa kaasiin nu gahe nu baasi.